Wallahi ani rakkadhe, guys. Bakka amma isin jechaadha jechuun ajandaa kana cufuu qabdan, sababni isaa gaarii miti waan ta'eef namni waan ይሄ kana አጀንዳ አይደለም። jedha. እግዚአብሔርን አላየሽም እንዴ? ቪዲዮ waraabanii ijoolleen poostotan geetan ቢያንስ gaafa jecha namaan jedhu laallatu በጣም ana baay'ee natti Isa bakka jechuun Sorry, wallahi dogongoraadha jechuun waan yoo ta'eef dogongora. Maybe ani እኮ odoon በቃ jechuun jira miti ደግሞ ሲጀመር waan qaldiidhaan ka'e ani jechuun Jechuun amma koo dogongora waan ta'eef dhiifama wal gaafadhaatoo bakka jechuun ajandaa kana cufuu qabdan. So akkuma duraanitti, akkuma duraa wajjin taphattanitti wajjin taphadhaadha. Yaa, dogongora waan ta'eef namni No, kamuu ani dogongora isaa biiftuu sirraa ni barata. dhaggeeffadhu. Biiftuu, ani jecha keessatti yoo si miidhe wallahi dhiifama isin jedhaara jechuun, like ani sharri yaadeeti miti ani jechuun alatti achi mucattii biraan of seentee osoo mana kiyyaan dhuftee waan aan jette, I don't care jechuun, mana kan keetitti mi kawaasin jedhe. Ani biraadhaan dhuftee mucattii biraan of seentee, mucattii achi giiftii kennitee fi achii mucattii biraa of seentee jennaan kazaan oluyyuu seente bar hin dubbadde bar. Biiftuu, agatiin arrabsitu baran yamirreen no yaa jechuun namni Yoo hunda amma asirratti immoo na dhagaye, na dhagaye liin haga isiin of seentee warabbal kaaba gasti namaarra of seentee haga isiin meeqan arrabsitu an takka hin dubbanne. Jallisee Yoomii jallisee jallisee kazaan yoomii mucattiin maas hin jedhaatti minaamin har'a immoo jedhe. kaleessadha. Wallahi, wallahi, moodii qabachuu jirti warabbal kaaba. ፈጣሪ ወይ ትዕግስት ስጠኝ። Amma biiftuun hin booche eenyutu uummanni kun hundi tasabaasame. Astaghfirullah al-azim, astaghfirullah. Haaloo hin hirrifatte. Amma isin akkamitti araaramtan qoo? Ta'u nagaa. Wal loltaniin turre, yoo ishiin gastii seenteetiin fuutan turre, akkam taata? Hinduu ani maafan bu'a? Ani immoo maal ariifachiista? Ol seesisan mucaa ariifachiisti jirtan. ናይ baaqi. ወይኔ guys, kaasaan la godhe. Baay'ee sabboon dhunaanan dhaqeen irratti dawwaladhee sodaadhee deebi'e malee almallis. Dhaqee gaazexaan kuni waa tokko yoo mara daftee itti anaqe. No, simaan simaan simaan. Wanti wanti si dhaga'u tokko hin jiru. Ansi Ishee na dhagaye, na dhagaye. No, atis akkas na aarsite. Even ani kiyya koo ganala nama hedduu bira ga'ee, dhaggeeffadhu, sitti hima. Nama hedduu bira ga'ee, xalaata kiyyas firri kiyyas ganaa na arrabsaa bar kanaa. Ganaa bakka waan meeqanaan jedhama. Viidiyoo waraabamee poostotameera, agartee miti, suurri kiyyaaf kee irratti maxxanfame. So an garuu በጣም itti na kaffa'uu danda'a. Tarii an kun odoo nan kaffa'in eebin ati yoo nan miira keessa gale ammam akka gadditu agartee miti. So an miira keessa galuu koo hin barbaadu. Garuu ishiinis immoo ammuma sana akka itti dhaga'amu, namni tokko yoo sababa keetiin miira keessa gale sammaanyaadha. Akkuma amma ati aarte kana, akkuma amma sitti dhaga'ame kana anas natti dhaga'ama. Tarii garuu viidiyoo waraabamee bahe kuni dhaggeeffadhu laa. Warri as jala jiran kuni hundi isaanii kaameraa qabatanii naala taa'u. Biiftuun irra maal dubbatte? Biiftuun irra eenyu wal lolte? Biiftuun irra maal dubbatti laata? Akkamtu dhufa laata? Istii eenyu wal lolte? Waraabnee eessan ishii keenya laata? Ati amma otoo abbaa barbaadee arrabsite waraabamtu, odoon ani mana sana keessa dhabame ati waraabamtu kana naa mene dhibbaaf dhibbaa. So garuu ana ammuma kan na jaalatu miliyoonni jiru, kan na jibbus miliyoonni jira. Si galee? So Waan dheeraa dhaggeeffadhu. Ati famous waan taateef si waraaban, dhaggeeffadhu. Ani osoo waan barbaade na waraabanii garuu annan beekanii bara annan beekan kanaaf na waraaban bara. Ani social media irraa waan takka hin beeku illee bara. Social media na dhaggeeffadhu gaa. Ati social media akkaataa itti deeman beekta, akkaataa itti waa itti fayyadaman beekamii. Ani social media. Amma inni qaleen ishee liiniin galchaa hin bahe. No, ani si dheessaan jiru bara, siidha rakkoon amma ka rakkoon siif siif Amma bahe natti bara. naannoftanii maashaalla waan nasee walii galuudha. Araaramtanii? Araaramtanii? Liinii ani dhaggeeffadhu. Karaa jalqabne rakkinni sirra jammare erga galaati karaa akka wal argine. Har'a naaf isiin Amma nagal. meedhisaa amma በቃ bira darba irra ደግሞ deebiin ምን haasofna afaan nagaa እንዳሳዘነኝ walitti haasa'a. ልንገርሽ፣ ምን እንዳሳዘነኝ ማርያምን ሊኒ ማፈከን እርጌፍ ስትኒ ማቆይጋ ምን እንዳሳዘነኝ፣ ከዛ ልክ እኔ ከዚህ ላይ ሲወጣ የሆነ ኮመንት የስርጄ የሆነ ነገር አገኘሁት እና አሳዘነኝ። እና ያ comment ባይኖር ኖሮ ግን አልታረቅም ነበር። Maal argite commentii? Maal argite? ነገር አየሁት። Maal argite commentii? አየሁት በቃ። ወይ ጉድ! Argite maal goote? ነመራርቲ ከዛ በቃ አይ እንጭፉ። Ture dhungadhu mee amma. Dhungadhu Deebii amma deebiste? shoonnoo. Deebii deebiste? Giiftiiwwan dhungattu san kenniif. No, naa kennuu hin danda'u, inni mana isaa jira. Qoy, deebii maal jettee deebiste? Deebii maal jettee na deebiste argite? ምንም አላልኩሽም፣ ግን አይቻልም። Dhaqee dallata. Kana booda commentii takkatti viidiyoo kan jalatti hin barreessu. ውይ በኢየሱስ maal nama miliyoona kana barreessaati barreessitee dhiise ni haqa. No, no, ግን asitti maa dhaggeeffadhu, ani hunda'uu isaa balayyee silaalee agartee ተመስገን jedhu hunda'u arguu si dhiisuu nan danda'a ture bara. Dhaggeeffadhu, anu dhiisuu hin dandeenyallee dhaggeeffadhu baandee akkas hin jedhin kaa. Jechuun ani commentiin xiyyaaf uummata gargaraa barsi biratti. Kiiloo meeqa meeqa ol caalti mee ati dhugaa dubbachuuf uummata kanatti illee uummanni kun haa taraddamu. Haa beeku. Wallaahi dhuguma bara. Commentiin xiyyaa fi uummata gargar. Qoy, amma liiniin hin ta'a yoo jette qaanati ta'uu dandeessu. Liini akkamii hin ta'a? Miskiina fakkaata moo xankaarraa wayii fakkaata? Lakkeen ani keechaan galu maal ogeessitu. Kanaan duraanuu ani bakka hin kabajametti ani maaltu na rakkise? Ani jechuun ani qoosaa akkana hin barbaadu jechuun nama ani qoosaa danda'u wajjin qoosaa malee inni qoosaa hin beeku waan ta'eef gosuma haaraa waan ta'eef hin barbaadu ani. Ani wallaahi na eeggeffadha. Ani isin hima. Ana mara kiyya isin hima, na eeggeffadha. Ani beeta, ani qoosaa illee ta'e qoosaa akkamitti naataa beeta. Qoosaa bakka akka jechuun namni namoonni nama jala jiru, fakkeenyaaf social mediadha kunis galee miti, fuula social media gubbaa teettee disrespect wal gochaa wajjin qoosu qoosa akkasii hin danda'an. Disrespect jechuun wal tuffataa ምናምን jecha tuffii waliin jedhaa ምናምን waliin qoosuu san hin danda'an. Amma cufne dhiisa wuy min nama ani salachaame. In the future kiyya isinii mataara. In the future kiyya fakkeenyaaf yeroo mana argitan iyyuu qoosa akkasii naan hin qosina. Qoosa normal. Gaashii siin jenne, si faana hin qoosnu. Gaashii nooraa siin jenne. Yaa. Akkana malee guys. Ani qoosa faaraa ምናምን jedhaa nama qoosan kana hin danda'u. Garuu hin bareeda dhuma jennu itti takka. Qara Oromoon fokkisaa qabaa? Waadaa hoo, waadaan kam isin? Waadaa hoo hin jenne isin? Maqaa namaa hin dheen. Okay? No, mata comment commentii dubbisaaraan. No, comment ነው ግን የሰው ስም አትጥራ። Okay? Intala baalagee biraa baasii, imaamanni kabajaa qaba. Imaama maa imaamanni musliima bichaa inni jedhe guys. Kiristaan Amma dhala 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 jechuudha. Dhala dhala karaa irratti dhalatee nama shaarmuxaa siin jettee hin jazbaa. Gaabeeri nama hin tuqu garuu xunnaan jechuudha baalagee na waliin jiru. So amma miira keessa na galchuudhaaf atis commentiin dubbise. Okay? Yoo kan akko kan barandaa irratti fincaan mililikiin dhalateetu na arraabsaam jazbaa. Lubbuu sin Akka jaalala kiyya naa ibsitu waan biraa waree biraa dhiisati. Ah? Jaalala kiyya naa ibsi kottu ati jaalala qalbii. Jaalala kee kasiiftu na arrabsitee ture? No, akkas hin jenne, waa'ee uummata commentii dhiise jechuu barbaade. Uummanni bakka simashee No guys, ana abbaa fi na waraabu na waraaba malee kaanaan gini seexanaan kana bara ammumaan miskiina ta'e na agartan kana achi seexanni keenatti ka'ee jennaan inshallah TikTokii handi bililiqii ishii baasa. Ani waan amantaa namaa tuqu, waan ganda namaa tuqu, waan kabajaa namaa balleessu hin tuqu. Ani ko dhala jazbaa jechuudha, dhala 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 inshallah dhala dhala fincaan Oromootiin dhalatte yoo taate qaalallee yoo taatan inuma baatu. Yoo garuu jechuudha fincaan namichaatiin dhalattan eessa deemturee mataan teessa zooro zooro magabaan achiini. Hani ሊኒ ውረጂ አሁን እኔ አመላል ጌታን እግዚአብሔር ምስክሪን በጣም ተናሪ jira በይ በይ ነፋን ወራበምታ Jechuun ani akkas osoo hin ta'in ani akka haasoftu hin barbaadu. Mi'a ajandaa qayyaraatu waan biraa saasin lama. No, እግዚአብሔር ምስክር Sanii miti bara. Waan sanii miti bakka nagaan bullu nagaan bullu. Biiftuu, biiftuu na dhagaye. Biifa. Ajandaa jijjiiraa amma. Wallahi tun siin taatu maa isin tun haala lama waan laallata. Koo lubbuu mee koo. Commentiin dubbisiin, commentiin dubbisiin, isin walumatti haasa'a. Koo biiftuu. ታውዬ comment hin dubbisin rakkina afaan qabda. Bakka bakka. Kunillee amma guys rakkoo dhala nageeffadha. Kottu. Ati kottu. Kottu gara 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 Nazir kottu. Kottu kan gara faallaa kee deemteera. Dadhabee jira ofirra. Gara seenu eenyu bira dhatte gara sati. Inshallah ani otuma waluu fuune ni fati dhaggeeffadhu oduma waluu fuune jechuudha. Otuma wal dabadde bubulla kana bari. Wayne wayne wayne. Guys, dhuguman jedhe otuma wal dabaddabnu otuma wal dabaddabnu bakka otuma waa'ee jireenya keenya dhaqee takkaaf hin haasa'in. Wayne balaacho. Ma qara rafaatuma bula eenyu jedhe yoo waliin dabaddabee akkamitti waliin jiraatan lubbu maaliif wal fuunaa jire? Yesuus Kiristoos. Maa jechuun dhugaa jiru wali himure. Afaan Oromooti qulqulluu deebisnee wal himudha lubbu. Liini Zimminneetuma rafaa bullaa yoo wal fuune biiftu. Naa maal gootare? Machee maani qotiyyoodhaan xamadee siin qotamoo yaa dhugu? No jechuun zimminnee rafaa bullaa. Inni amma maraacha bullaa yaa inni maraafna malee. Taphannu waliin lollu halkan. Haa? Hin taphannu waliin lollu halkan. Maali anaan akkasii wal loluu yoo barbaade xoorinnatiin deemuree meedaa xoorinnatii. No maa xorinnata ka deemtu maa waa eeltiraa jirtu moo lubbu. Achi wayya kaa jechuun dhufee sii wal loluu. No jechuun jaarsa jaartii wal loluun hin beektu ati indee kan afaan Oromoo qulqulluu gadi hirmartu siin malee siin galu silaa. Safuu safuu. Liina maa jechuudha halkan akkamti wal lolurree yoomuu kaayyuu wal jaalatan. Mee qonna dhungadhu lubbu koo wal dhunganna. Kottu akkana godhi as fidi akkana wal jajjina. Maali? Maali? Rabbi gooftaa. An bari ija keessa illee si ilaaluu hin danda'u biiftuu bu'an. Nadda balee. Ija keessa na ilaaluu hin dandeessu mul'isa gootee na arrabsite. No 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 bakka jechuun nadda balaara bakka overiin na dhufaara jaalalli kan kee. Min hin dabalee adaaqama. No kolfin kaan kolfaa hin jiru. Kolfatti hin jiru. Simaa. Jira. Okay. Dhagee har'a inuma na beelessa inuma nyaadha.